Assalaamu alaikum waa isiniin jechaa hordoftoota Arafeetu. Arraan tana gaa geelee tiyyaatu maal naan jette, waan si mudate, waan eega mana keessan mana haadha teetiitii fi abbaa keetirraa haate si mudate naa himii naan jette. Kanaan jeen gaa obboleettii tiyya akkana bilaash lafa taa'ee waa seenaa soowwani. Kaameraa kaayyanneeti kaameraa waraabbachaati haasoynaan jeen sii galee. Akka hordoftoonni hundi beekutti. Akka hordoftoonni hundi beekutti. Ayyee, waan akkasiiti. Irraatu Kitaaba maal? Akkasitti gaa gita eega mana haadha teetiitii fi abbaa keetii irraa gabbaate maaltu si mudate jette. Maaltu na mudate ree? Waa hedduun na mudate. Wanni na mudatin hin jirtu. Hayyanii himaaf. Ayyee. Kaameraa kaayyanneeti siimaan jeen niin himaaf. Si biraan Ayyee, taa'ee. akkasuma waliiti. Si biraan taa'ee. Eegammoo biyya manarraa kaatee biyya namaa kanaan dhufettee kaatee dhufterra jireenya kee keessa waan si mudate waan si qunname nu ibsuu dandeessa, kaa asirratti uummanni ni hordoftoonni Haa dhaga'u. Haa dhaga'u. Obboleessi tiyya gaafaan biyyarraa ba'e, dura mana keenyarraa ba'e, makiinaa yaabbadhe. Makiinaa yaabbadheetiin ilaa Jijjigaa dhufe. Hogguun Jijjigaa dhufu ijoollee wajji biyyaa baane na jala gandarraa yaane adda facaate. An nama tokko hin beeku. Afaan Somaalee hin beeku. Akkanumatti hin dhaabbadhee niiraan harkaa qabullee nama afaan beeku waa bitataami waan takka bitachuu hin beeku. Cal jeetumaan mannaaraa keessa dhaabbadha. Osumaan dhaabbadhu intalta kana dhuftee, intalti sun Saafii Hassan jeniini, asumaanuu haa galatoomtuu isii san jeeti galata isii galchaafi haa galatoomtuu hin jaa. Akkasitti Karaarraa fuutee si galchite. Karaarraa fuutee na galchite. Yeroo na galchite isii bira buleetumaan obboleettii tiyya na dhukkube. Yeroo na dhukkube san keessatti mush dhukkuba akkana xiqqishu gongaatanii lafaa kan sitti fakkaate. Torbaan 3 walitti dhaabee na dhukkube. Torbaan 3 maaliif hin qaafadha hordoftoota keenya? Torbaan 3 mana sagaraan deeme. Akkam ilaaltan? Garaan kun na bokokee, na bokokee, na bokokeeti hanqam takka nama baatii 9 garaa qabu na gahe. Ayyee, mudannoo si mudatte maal goota kaanii dheedhii miti. Baatii 9 garaa qabu na ta'e. Kana keessa laal shalfaa waraan sana keessa kaasee yaala kana godhala. Midhaan afaaniin hin nyaadhu. Fincaan ifirratti fincaan intalti sana jalaa massaati malee. Fuufteetti na jalaa narra jalaa yaaftee huccuu narraa yaastee mana fincaan mushammaa kana akkanatti mushammaa kana walaawwalte. Jazaa Rabbi haa Jazaa Rabbi haa kafaluufi. Jazaa Rabbi haa kafaluufi. Jazakumullahu khayran sin jefaa. Saafiyaa Hassan. Biraa dhaabbatte. Saafiyaa Hassan janiin isii warra isaati ni beektani, Harargee baa warra Cinaassani. Cinaassan irraa illee magaalaa keessa osoo hin ta'in magaaluma duubatti akkatti warra Cinaassan isin. Saafiyaa Hassan janiini haa galatoomtu. Haa galatoomtu. Achitti na dhukkubee haqqisaa kanoo akkan afaan lafarraan fuuldura ati ok jedha waan inni akkas hin qabne kana. Kana hunda akka teessee massayaan isin narraa sanarraa massaatu akka waan irra namni narraa massa'u na fakkaata. Eega maal galanni si nama duraan badu haa. Hin badu na dura. Badu. Akkasitti. Yoomiyyuu si duraan badu. Yoomuu na duraan badu. Akkasitti mudannoon takka sana obboleeyyiti. Ta lammaffaattiin sii dhufa. Fayyitee gaama. Fayyee alhamdulillah. Garaan na hiitee, na hiitee, na maal na bokkee, na bokkee. Keessa kutee ibidda hundaan if waadee, if waadee mana akimaa guyyatti hoggu sadiitti deebi'ee humaa naa godhuu didee akkasitti maaliin hin fayyee. Hordoftoota keenya beektan irraa mutaalee duraati. Duma hoolaa ni beektan isin hundi keessanuu, eegee hoolaa. Hoolaa namni hundi ni beektan Oromoon. Eegee hoolaatiin hin fayyee. Ifii cumaa garaacha keessaa san gartee cumaa garaacha hoolaa cumaa saniin hin fayyee. Cumaa san mara kanaa godhaniitiin maraqa cumaadhaa dhugee cooma isaa nyaadhee akkasii saniin fayyee. Alhamdulillah, Rabbi si Alhamdulillah, shukru jee Rabbi galanni haa ga'u. Lamada taati. Kaaneetii Jijjigaarraa yaanee makiina qabannee Jijjigaarraa yaane. Kaanee Bosaasoo dhufne. Bosaasoo maal dhufnaa miti, osoo yaanu Wacaalee dhufne. Wacaalee irraa ammas makiinaa korree mire. Osoo yaanu obboleettii yogguu Garawwee bira kutan. Warri taariibaan dhuftan hundi keessanuu ni beektan. Eeni beeka namni hundinuu. Warri karaa taariiba Soomaalee. Warri Jabuutiin dhuftanis ni beektan Bosaasoof Garawwee. Somaalee tana keessa Bosaasoo, Hargeysa, Garawwee, Bura'oo, Lasaanot namni hin beekne hin jiru. Garawwee irraa baanee gara Bosaasoo deemuudhaaf gizee baanee magaalaa takkaa jira Qarroo janiini. Qarroo tana keessa qabaneeti nuti nama 20 halkan guutuu hidhaa dhaabbataa nu bulchan. Hidhaa dhaabbataa bulle. Gan nu dhiisan. Hogguu achirraa baane guyyaa yaa'aa oollee galgala geenye. Galgala xiqqoo asrii tetteenyee hogguu teessumarraa baane gizee gama bariidhaa bariisatti dhiyaanne kan kana taarifa irra keenya. Gizee taarifa irra keenya gaafa san gaafa nuti dhufnu san har'a amata 6 akkana shanni taana akkanuma gaafa nuti dhufnu san Somaalee fi Alshabaa Somaaluma tana taateeti Alshabaabii wajjin wal dha'u jiran jedhanii waan akkanaa tanaa deemaa beeyte Somaalee tana keessa. Gizee nuti akka jenne kararraa gorreeti keellaa kana cabsinee keellaa kanarraa maynee karaa dachaaneeti kararraa mayne. Lubbuu kanarraa mayne. Yaa obboleettii tiyya nuti nama saddeeti warra kanarraa maqe. Ellaalu Oromoon duraan fixxe rasaasa wayii beekna ree nuti. Hin beeku. Hin beeku. Rasaasa wayii beekna yaa intala too bizee dheeneetuma mataan duraa nama saddeeti nutuyi mishigii waraannee mishiggatee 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 taa'u kan gasseenne siin hin jiru. Gasseenne yaa gizee gasseenne laal. Maal dhagaan waja asuma ja gamumarraa dhukaasni itti tuqa. Dhuguma godhan inta gama kanarraa dhuguma godhan rasaasa gama kanarraa dhuguma godhan rasaasa gama sanirraa kallattii afraniin nu baname. Hayyee rasaasa kallattii afraniin si baname karaa deemtu ni beekta. Hin beektu. Sii lafa hin beektu. Sii lafa hin beektu. Yaa booraa akkanuma harree daara harree daara harree lafa gangaltu tokko beekta. Akkanuma jijjiirneetuma hanga tokko shaadaa qabate malee hanga tokko shaadaa illee hin qabanne firatti alba'uu hin dhabu namni hundi. Egaa naasuu namni. Naasuudhaan. Kan xiyyitiin akkana ija cina gurra cinaa xiwuu jettuun hin dhagaan. Rasaasni gurra cinaa xiwuu jechuun hin dhagaan. Naan namni kun dhukkuma akkana gangalateetuma dhukkee kaasuu malee faayidaa hin qabu. Usseen Qaadii Janiiniiti inni warra Harargee Lixaati. Harargee Lixaa kayaas warra Micataati. Inni kun warra Micataati maal jedhee beekta? Afaan Somaalee namni beeku hin jiru longa kana keessa inni xiqqisho ni beekaa beekte. Oromoo da wahayye ana waan inni jedhu beeku afaan Somaalee tokkotti dheeraa ni qubeeyte. Oromoo da akka amma akka inni yaadadheetiin jira. Oromoo da miskiin Oromoo da miskiin Oromoo da miskiin jechiise. Kofla ani bakkuma jiru sanitti yoo guyyaa sarara keessa bu'ee du'ellee kofla bakka sani Oromoo da miskiina waan nama kofalchiisaa beeku. Koflee du'ee. Inni isiniif dubbate. Inni gaariin dirmate. Egaa isiniif dubbate. Oromoo da miskiini karaa waan beekaadhe. Hin beektu. Hai. Oromoo da miskiin gidi hagguu sagalee tana dhagaan rasaasni ka iddoo tana ka'e dhaabe. Ka gubbaa tanaan walii keessa dhaabe. Ka achi as keessa dhaabee jira. Wal dhaabsisan gaamma. Garuu nama lamaan nu keessaa dhabame. Nama lamaan san mucaa xiqqaa tokkoo fi jaarsa tokko dhabame. Jaarsi kun nama lama isaanii kutan. Hogguu kutan. Khalaas. Achiin nama lamaan san du'anii ni jiran rangarraan tana beekee siin himu. Beekee siin himu haati qabdi. Beekee siin himu. Ni du'anii ni jira. Namni gaafatus hin jiru. Namni gaafatu hin jiru. Deebinee. Oromoon karaa kanatti humte. Karaa kanatti humte nama lamaan sana nama ni jira namni du'ee hin beeku. Isa Oromoo da miskiinii gartee nu rabbi. Garuu gaa nuti warri Oromoo da miskiin Hussein Qaadiitti jeessan ni jijjiifne. Warri immoo mucaan jarri lameen ni fiigan. Warra fiiga sana isaanii dha'uu ooluu wanni ni du'aniif ni jira hin beeku sin jeef. Uummanni sun du'uu hin dhabu maaliif shakkii qabne beekta. Gizee rasaanni kallattii afran hin banamu san. Achii bananii achii bananii achii bananii achii bananii malee kallattii afuriin banamee miti. Silaa gizee san ciisaniiti rasaasa kana egaa durii ofirraa ciisuu qabanii malee nuti namni jaanii cicciifne. Dhalaa lamaa fi dhiira afurii nu cicciifne. Jarri lameen dhiiraa immoo mucaan xiqqaan sanii fi mucaan xiqqoo yommuu argaa xiqqisheedha. Mucaan ni baafate mucaan xiqqaantichi. Akkas du'aniif ni jiraan beekne, garuu Rabbi haa jiraachisuun jaa. Namtichi illee abbaa ilmaaniiti, maqaa isaa irraan faddeetiin jira. Mucaalleen ijoolleedha, ganaa qaxara waa eeggatu. Maqaa isaa irraan faddeetiin jira. Rabbi haa jiraachisuun jaa. Yoo du'anillee Rabbi rahmataa godhuuf hin jaa. Takkasiiti, kabajamtootaa fi hordoftoota keenya, kunoogaa mudannoon isiin na gaafattee mudannoon lamaan tana. Mudannoo isii sadaffaatiin isinii hima. Ka'eetiin Yaman dhufe. Yaman keessaa isaan dhufe wayita. Sanaa kijaan dhufe. Mana Arabaa seenuu dhaga. Ta namtichi Roobii Adaamaa fakkaatuun amma gaa bakka inni xiyyeessani. Roobii Adaamaa fakkaatuun amma gaa ta namtichi xiyyeessan. Dalagaa seente. Dalagaa seenee mana taate gaa. Akkuma taate. Namitti deemii naan jette. Katili shaayii naaf naan jette. Katili shaayii itti rakaafte. Deematee mokon isaa qabeetti. Mokon isaa namni biyya mana Arabaa dalagu hundi ni beeka. Mokon isaa lafaan aram fuudheetiin itti geesse. Mokon isaa lafaan aram fuudheetiin itti geesse. Lamata amma guyyaa kaan xiqqoo bubbullee, ammas afaan hin beeku beekte. Amma sabbuu xiqqoo bubbullee maal naan jette? Deemi, maaree achi jirtu waan takka uumama takka ala jira beekte. Waan silaa isin ittiin ergite san dhiiseetiin laa keessa qamadii jirtu. Qamadii jirtuudha. Maamad irraa banu laan teenya. Qamadii jirtuudha. Fidinaan jette. Qamadii jirtuu isin fidinaan jette na dhiiseetiin sallaa wayii takka fuudhee itti geesse. Mudannoon tiyya tanaan isin jaa. Hiyya, waan biraatiin itti geesse. Kana irraa hin fudhata. Kun hundinuu maali beektanii beektaare mudannoo. Bu'ee kan haradhee. Mudannoo biraatillee ni qabaa mire. Mudannoo biraa ni qabaa, garuu har'a siin ibsu gaa, guyyaa biraatiin si ibsa abbareetii tiyya. Hunda bakkuma takka firaan fidu gaa mudannoo tiyya. Guyyaa biraatis nu ibsitaa walumaanu. Way waraabaa jirtan. Maal waraabaa? Waraabee bar mudannoo kottirraa waa na gaggaafattee beekte. Mudannoon taa kamidha? Waan Mudannoo eega biyyarraa maal himaa? Mudannoo. Biyyarraa. Egaa waan biyyarraa eega baate maaltu si mudatee? Maaltu si mudatee, maaltu si mudatee, maal Maaltu si agartee? qunname? Awwanni na mudate. Eegama. Masaasa fa'aa kan qabatan. Mana alateetti irraa eega baate maaltu si mudatee naan jettee mire. Mudannoo sanii itti himu jira gaa. Gaafa rasaa sana kanan rasaa sana qabanii beekamu. Mudannoo yaa boo, mudannoon ta'een qabna, gaafa albaanee irra qabna ofirratti albaaneeti. Waan albaane garuu yaani qawwee namaan dhaansan biyya teenyatti osoon yaani milishaa irratti akka takka namaan arga malee. Ni dhaamtiif kanaa hun beektu. Biyyuma kanatti hin arge, biyya gartee shabaabni Arabaatis yaani guddaanis xiqqaanis hidhatee deemu. Hidhatee deemu bas ni jira. Boonaa isiin. Isiin biyya kanatti boona jechuudha. Biyya Arabaa keessatti boona. Kan nuti Somaalee keessatti nu albaasifte. Biyya Garuu biyya Arabaa Arabaa keessatti boona taate. Biyya teenya keessa akkuma beektan hundi keessanuu namni rasaasa qabatee hin deemu, nama tokko tokko malee. Nama Bar biyya tanatti mancaa fiqaati moo fiqaatatti hayyamatti baafate gaa. Amma nuti akkuma argee gartee mancaaran mancaayyaa san akkasumatti isaan bas akkuma mancaasan jechuudha qawween isaanii. Anuu gaafa meeqaan kan akka nanii fuudhee laalaa oolaa jechuudha. Namaan hin dheessaniisi. Biyya teenyatti immoo milishaan jala kaayatti irra taa'ee ta'a. Hiisila neeraa fuudhan jeeti. Na jalaa fuudhan jeeti kanaaf jala kaayatti irra ta'a jechuudha. Maaliif biyya teenya qaaliidha jechuudha. Qaadee eeyyoo. Akkasii. Mudannoo teessanillee. Mudannoo teenya tanaa, mudannoo jeetillee gaafa biraa ibsatta. Gaafa biraa Amma Fixattee jechuudha dura. Fixannee achumaanuu assalaamu alaikum.